قلت سيجدوف مالف جنان هندي كأن ينتي رحمة ربي كأن الركجي لملي نمني برين اللي فيو نمني والفي سلة تكنجرو أتلهم نتيتين بيكم سكيتين وانت توفيقو تنجرو رحمة ربي تكتشا يقت تكنافو جنان يو نمني دوغنغوري واسين جدي جدي أتي أفوي تجتشو كبدا مالف جنان ربي نمو تماتي رحمة قوتتنا ربي نك رحمة سيقولو في جتشو دوغنغوران بايو تجرا يو برميد أملي كين نما كاسي كلا دولي كاسي دوغا هساولي كين نما بورلي أمو ديبسيك نما تركتا وان كانت جنان بكسن تفوي تجديتي سرب سيافا يسو أبان جالتي سيغرغاري أهلا وسهلا أبان كلا دلي واتكركون كبو كنافيو أبدا وانت أبار سجد ما فان كي كيسان بيني أنا فوي تناجدي يوجدتي أني هنا ميديا كنرا وقاج على إننا فيجو ويا تكسبين بيكو نمني دبوا مالي إبامو مالي ميديا كنرا قبة أكنا جدين دبتو إسين كما كاليسا كبتاتي فيجا ميديا كما كالي كبتاتي إسين بولونو تكان جتشو مانا كيسا وانقلون بيتن بورو مالتنا مدتايدا إننا نمرا دبتشو في ديمتن هنا تكان مانا كي يلبو. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمتا كان ديبي ما ديبستات ما بديبي جنيتها مو ديبستو ماسي فيا ربوليتي كالي لا نما غاري كاكالا تسيتا ولي كاردنا رقابتي ديبي تكن كنيني نما كامي تجساسا رحمن كفلا إن شاء الله كنتنو إن شاء الله كاسر أفكي سيتو تورينا ما نما ركاياتي تكسيتي كاليسا كسن توري بكا دانسي فيدا بكا isin nakaa isin inna itu ama bakka daansi xoosee si taati isin nakaa bakka daansi ati ummata kannini ummata miidiyaa kana deebiin kennini simmi jedhi bakka rabbii kan keetii sisto gafaara godhe rabbii keetii tooyibadhu du'aayii kadhadhu maaltu isaan deebisi keessanisiise oromoon bal'aadha sabni bal'aadha kati gargaare si gargaara naam ani nadaga jabaa rabbi malee namaa miti an jabduu ture ofirra dhaabadheeti hagam maasiin kabaye rakkoo meeqa aduu qabu dhibee meeqa aduu qabu ofirra dhaabadheeti kaasiin baye narra dhooftee naani ka gabbaye okay eega narra dhooftee maa ummata kiyya gabbaye iyyannee ka du'e mannaa jechuuf amma yoo an du'e muluunuu asirraa boottanii sabaan boontuu akkana taatanii akka ilaal እሺ ani jechuun isin na amantanii fi miti ka isin asraddaaru isin biyaansi nama persentii dhibbaa keessaa jechuun isin nama kudhanin taatan nama shanin taatan persentii dhibbaa keessaa persentii shanin taatan warri naqeequuf deemtan warri jibbisa kiyya qabdan jechuudha. Oroo kutaa 11 keessaa irra baay'inni akkana jaalatuuf akkana bira dhaabbatuun beeka. Kakalee dannas dannaseera. Namuu dannasaa jira nabichaa miti. Namuu dannasaa ba'e asirra. Namuu kolfaa ba'eera. Namuu utaalaa jira. Ana bichaa miti. Kiyya bichaa adda gootanii hin dubbatinaa. Okay? Dubbachuu barbaadda illee dubbadha. Rakkoon qabu. Nama dubbachuu barbaadda illee dubbadha. Maa dubbatta illee isiniin jedhu. Ginoo waa tokko beekaa abbaan takka nama qoosaa waan namaa dubbattan wallaahi boru mana keessaniif simaaf boru jechuudha. Ana maaltu na mudataa ka jedhu bichaa yaadi. Hin dubbatin siin jedhu. Akkana godhi siin jedhu. Mileen amma footoo kee maxxanse mana banatee ka dubbatu maaliif hagaadhaa maanarraan dubbanne hagaadhaa maan wannan jennu feeme sima ta'uuf viiyuma ittiin argachuuf bakka dubbate jechumaan malee yookiin irra guddina sabaan beeku. Alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. كيف نجاوب جرتني؟ نجا
ما تعرف ودي ما تعرف بتشوف ده أمشي رأي ربي ساقيس وأمرتني بركة دارتي أمانو وانجرات من تهمني اللي بنجرو بر من رك الملاماتين من ركن اللي نجرو من اللي اللي نجرو بر كانت اللي بيكو قبل أما أمة ميديا أنا دالتي بوم قبضو اللي اتيادو اللي قبضو دبي رافد دبلوم قبضو بيك يا لا نمني توكو يوتي أقامي وان قولوا بيكو هنقول اللي دمو سيقالي أتم أوسيتي كل فاباتي تباتي يو أوفري ستة هنتو كوستا سيقالي كان بقى قالك سري لما اني جارو توكو بيتا وين ما ماتي نمن ندور اللي نجرو نمن نتبن اللي نجرو نمن ركن اللي نجرو ولكن سورة هي ما تسني من عمل هي تهنا أنا رهاتهم قبل no أنا بيوم متي يا أكفر النار دبتني جرارة ما أنا قلتش دبتني إنسان التنفيم مسوف يمكن التنفي أرجع أجرني أنا كنا ياتش سوما فياكي يا ملء وتشسان قدرني إيه والله ربي سامحني يا بان في الأرض سجارو وري أسرتي هندي ساني أكاونتي كان كيلو ما تستباعي بريدة بر أكاونتي كي أنجل جل ناكن سامباتو نادا برس بروفايل جلما ورا نبيلا ورا نجلا كوباتو أسيت دبرس ورا سجلا كوباتو أتنادا بروفايل كي جرا وانه ويه ما جت صح عشان نمني كومنتي وان باي صافاروف بي اكاونتي مدتانجر مالي مجرشان سما سمنتي مدتانجر صافاجر بوس خجر صافاجر غارو جميلة إذا خجر صافاجر اس كومنتي تورا باياتت أسمعني بقول أتانتو خبوسان برسوها نمو خمني ددو بكي يرد صافا أبان نجالتن نغرغارا كان جبتن دعاينا قدنا عرفسنا نمشي راشي لقلت أنا ممكن جاءت قررت تكون فيه فدان بقى أنا بيرد بتاع مين بوينتو جالو كغرغارتي برين كمان بقى يادان يوكين دعاينا قد علق وان برامتي كفيد أستمتني ويدعاينا ما قلون دندتن ويدمو يادان ما غرغارون دندتن نمن جيكنا بليس نمن جيكنا بوني أنتنا أنا لال Kone bar July di jam sade eno erk. Kone katore ka kone wan bra ka receipt bra account ki kese sente wafda. لا أسأل من أبتر كم أسر التام زين جنان قدينا. Ande. Kone bar la kone am wan singale zeta adi. Kone account na ragale kana ragale bilbila ki kese sente kuma di patok ko singal change. جلي قد ركيك كم مديبي. Ajaiban. Bareso. Kagal check kagalef kabra. Ati kaas of to kabra boda ba barra biringale chum. مكاوا بيكاد دبا شكرك. Habibi, kau ada baca nasi dabar sani, amis matau cibir.
Tata ko na share ko blink ko na. Sabang mantu. Abshiri baka jabat do. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akang nela. Aku Nuri naga. naga majlis. Ay Malta sa Ambotun. Wallahi sabang bantu ni kale sang duk ko bayani kale anelle live marra arge. Mana yala yanna mana yala barbachi su ene de bise. Kenini o fudatte turte. Akana wandeme. Gargaarsa jammartan yaanun gargaara fakkaata garuu namoota isin daawwataa jiran koomentiin gaafiin irri caalaan maal taatedha. Yoo wayi namni tokko kan gargaarsa gaafatu daldaluu jammaree akka sarree yookaan mana madaamitti rakkanne I think bashannantuudha, dannastuudha, arrabsituudha. Yoo amma guyyaa tokko booda asitti maal taate waan jedhuuf. Ethiopia Mbote Abdul Basit welcome. Salam alaikum. Waalaikum salam. Salamat abbate. Salamat. Malta naga mamti. Wallahi tabbontu tana kalesan duk bayani live marra arge anille achit dage mana yala as amina ge subdemnan kuma lama ol sin gafatu dandau dukubin kun dukubi garati miti dukubi argite laboratory la lamu miti dukkubi morma oliti kuni cinkati ta'uu danda'a jedhee fuudhee kiniini riba maal kana fuudhee fi xiqqoo beektaa homogloobiin isillee gadi bu'ee jira. Vaayitaaminii fuudhee fi galleeni galgala haadha faate wajjin osoo isiin teettee haasoftu manaan nageette maal taatee naa dhabde isiin jennaan fiigee dhufe asuma osoo haasofnu bullee xiqqoo rafnee kaane abboo gargaaraati jirra biyya galaa haadhaaf abbaa kiyya arguu barbaada na dhibee jira dhukkubsadhee jira jetti. Akaawuntiin taan hin barreessina Abdurrahman. Man. Awwalatti rabbiin dhukkubsataa hunda fayyaa haa kennuu fi rabbi isiillee haa fayyisu. Aamen. Sagaleen keen jiru. Amma hin jiru. Rabbi haa fayyisuuni jedha dhukkubsataa hundumayyuu akkanumatti jiinillee ji'a rahmataati. Rabbiin haa fayyisuuti gara kaaniin ammoo nama gargaaruillee barbaachisama yoo du'aa gooneef akkami bada. Qeebalamtu. Gargaarsillee akkasumatti ta'ee jechuu. Qeebalamtu du'aayin qeebalamtu mallaqa caatti. Maarree kaayoo bakka nu gootanii itti dhufnee du'aa gooneef illee rabbiin arraba kennallee takkaa waa keessaa baasee nu saalfachiifne. Namatu nun beeyne malee nu warra sheekaatillee. Akkana. Warra haga danda'uu fi waan beekuun qorichallee namaa kennaa ture falallee namaa godhaa ture. Fageenya irraa du'aayin hin taatu qaawumaan kotta ka asiiti martirti. Sanuman baanee baran dhufneetuma jedhee bar dhufneetuma maqaamaan du'aa gooneef illee rabbiin hin dhagaha. Kotta. Ayyeeka inshaallah taraawihaan booda isinii bilbilaati. Ayyee taate. Gargaarsallee wal bira jirra inshaallah abshiru. Ayyee. Ayyaa bayyee isinitti haasala ayyaa abshira. Awwaleen genneeti. Namni si ilaalaa bar. Sule, maal jedhu? Baba, salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkami nagaa? Naguma.
Sagaleen kee jira?